ta'uudhaani maqaa biyya sanaatiif kan du'an hedduutu jira. Gaaffii keenyarra kan taa'u hedduun jira. Oromoo fakkaatanii nu gidduu lixanii gaaffii yookaan yaada mataa isaanii ibsachuudhaaf qophii kan qaban jiru jedhu of eeggannoo guddaa qabaachuutu irra jira jechuudha. Kanuma dubbachuuf diree galatoomaa. Isa ishee jettetti dabaluu fi waan tokko wanta dhaga'amu jira. Maa inni isaan keessaallee dhufanii isin tuquu danda'u. Waama rakkina tokko uumuudhaaf nutti warra akkasii kana uffate isaan nagaa eeguudhaaf warra nagaa eegu isaanitti maa yookiin natti maa kana booddee dubbisaa abbaneessuu dandeenya. Dubbiinsaa immoo yoo xinnoon fagaatee kunooti jarri nagaa eegumsaaf jiranii isaanis hin dandeenya jechuudhaaf ofii keessanii waan namni isin jedhu rakkina waan hin jirna. Hiriirri amma walitti qabamu kun tumsa keessaniif malee tumsa baqattoota Oromoodhaa kan kaambii adda addaa keessa jiraataniif kan biyya birallee jiraatan gargaaruun malee ilma namaattis tuquufi miti namaa walitti bu'uufillee miti. Akkuma aadaa keenya kabajaan jiraachuu qabdi nama tokkotti hin bu'ina walii tumsuu wal jaalatuun jiraachuu qabdi. Nuti akka Oromootti namni tokko biyya tan keessaa qabamee nurraa deebi'e jechuun dhumateenya nuti hundi akka dhumneetti ilaalamna. Ufuu wareeyna horii keenya baafne abukaatolleen isiniif falmina. Yoo dandamne haga lubbutti isiniif of kennina. Waan nurraa eegamu hunda goona. Waan hir'ina nuti qabnu nu yaadachiisaa namni baqataa hundi. Hir'ina qabnu ni guunna. Isin gargaarras Rabbi isin gargaara nu wajji. Isinillee jabaadha. Ammoo nama Oromoo kaasin jirrellee bakka jiran hundatti gargaaru haa jabaannu. Nuti akka sabatti baqannee biyya namaa keessa jirra. Biyya tanatti immoo waan dandeenyu walii godhu qabna. Namni Oromoo rakkoorra amma warri du'an jiran kaleessa dheengaddeettu sababa rakkootiin nama kaambitti du'e jira. Abiraayim Gurbaan jedhamu tokko kaambii Toromsootti sababa hiraarirraa ufajjeesee du'ee jira. Waan inni du'e hin beekamne hedduun nama keenyaa san carraasantu isaan eeggata. Asuma hunda hospitaala Osloo keessatti nam tokko koomaa keessa jira namni Oromoo duutti ka jiru. Hiraarirraa kaka'e. Walii haa dhukkubnu. Akka Oromootti haa walii dhukkubnu. Nama Oromoo karakkoorra jiru hunda waan dandeenyu gargaarra mataa keenyan maallaqa wareeyne abukaatoo isin bal'ina waan dandeenyu hunda goona. Fedhiin guyyaa har'aa walitti qabamneef sani malee fedhii siyaasaa gar tokko geessuufii miti ilaalcha biraa qabaannetisii miti. Rabbi nu haa gargaaru akka sabatti walii haa dhukkubnu. Jabaadhaa hin cabinaa hamileefis hin cabinaa abadan nam tokko qabanii nurraan deebisanii ni falmina hagamaayii falmina. Hagamaayii nu ummata wajji hiriira baanu kanaaf nuti adda keessin keenyallee nuti biyya keessatti amata dhibbaa ol dhumaa jirra. Warri kun yoo xiqqaate ganna kurnan amma jarri qabatte kana nu wajji rakkoo ishii garte. Nuti nama isaanillee nu fixan kuunillee nu fixe nuti wal dabalanii dhumaa jirra. Ammallee yoo baqattoonni Oromoo baqattoota nama biraatiin adda adda. Warri Jabuutii deebi'an, warri Suudaanii deebi'an, warri Sumaalee deebi'an, warri Yamanii deebi'an, warri Kiiniyaa deebi'an. Hidhaa umrii guutuu itti murama. Du'aat itti murama. Nama impaayira san keessa jiru nama Oromoo malee namni duuti itti muramaa jirtu hin jirtu. Nuti haga dandeenyutti kan hambisuuf tattaafatuu qabna.
nama tokko hambifne jechuun qabsoo guddaadha. Haa jabaannu waan nurra eegamu hunda goona. Hamileen cabina hiriirri guyyaa kudhanis yoo barbaachisetti deddeebina dalagaa teenya dhiifne wareeyna obboleeyyan kiyya ilmaan kiyya jabaadhaa haa wal jabaannu isinin jaa. Hugon kana ju ammoo nama tokkotti bu'uun feenu rakkoo teenya himannaa obboleeyyan keenya daa'ima ilmaan teenya takaambii keessatti rakkatu tana baraaruuf qofa nuti jennoon teenya ti falmina kana haga maayyii falmina yidi dubbiyaa bilisaan taatee falmatu dandeessu ilaa paarlamaa seentee falmanna afaan qabna afaan biddeen qofatti nyaatu fi miti wanti irratti nutti uumefi ni falmanna ni dalayna nuti hundi maallaqa qabna namni maallaqa baankii qabna hin jiru ni baafna maallaqa keenya haga kuma dhibbattis namni dhuunfaan baasuu qabna ni mugunna ni falmina waan danda'amu hunda goona hin deebitan namni Oromoo tokko biyyatti hin deebi'u as keessaa bahee haga jirrutti yoo dhumne malee ammoo nam tokko namni Oromoo qabamee deebi'uun dhuma teenya namni hayyama qabdan hundi waan kana qopheessuu qabdan Oromoo irraa ittisuuf kana akka namatti walii dhukkubuu qabna nama kana nam beeka ganda kiyyatti dhalate yookiin fira kiyya qofaaf ilaaluun qabnu. Ijoolleen Oromoo marti ijoollee tiyya akkuma mucaa kiyyaa kamittiyoo tiyya waan danda'u hundaan haga shamisa kiyya baasutti uf wareeguun qaban namni hundi akkas ta'uu qabna hadara isinin jaa fedhiin teenya sanuma hiriira nagaa falmannaa waan kanarra daadhiyyeeffannu akkuma aadaa teenya Oromoon nama sintuutti waan namaan barbaannu fedhiin guyyaarraa qabnu sanii jabaadhaa isinin jaa obboleeyyan kiyya dara ilmaan kiyya dardarri jirtan hundi Humanitaire, asile politique, Who is killer? Who is dictator? Who is the killer? Who is the dictator? Who is killer? Who is the dictator? Mallas is killer. Mallas is dictator. Mallas is the killer. No cooperation with dictator. No cooperation with the killer. No cooperation with dictator. We need international pressure. Dictatorial Ethiopian government. Dictatorial Ethiopian government. We need international pressure. Dictatorial Ethiopian government. Norway. Stop abusing the convention. Stop deportation. Stop deportation. We need international pressure on dictatorial Mallas Zenawi's regime. We need protection. We need protection. Stop deportation. Stop deportation. Good. Norway. Stop abusing
1951 Geneva Convention. Norway, stop abusing the convention. Norway, stop abusing the convention. We need international pressure on dictatorial Ethiopian government. Mallas is killer. Mallas is dictator. We need international pressure on dictatorial Ethiopian regime. We need protection. We need protection. We deserve protection. We deserve protection. Stop abusing the convention. Stop abusing the convention. We need pressure on dictatorial regime. We protest deportation.